Obboleessa kiyyaa, obboleettii kiyyaa, uumaa Rabbi keenya hedduu nama dhiba. Kan fayyaa dorgate daraa itti diba. Mee ofirra laali miidha Rabbi keenya. Rabbiin haa sodaannu boruu asii deemna. Hawaasni moominaa hundi sabni keenya kottaa as deebi'aa mee baadiin hojiina. Rabbiin nu gaafata bor guyyaa qiyaamaa. Har'a of yaadadha hundi musliimaa. Haraama nyaatina duniyaa halaka. Rabbi keenya guddaa mee'uuf gubballaala. Fayyaa si kenneera mootichi alamaa. Gajeedhi hojjadhu meelakki obbola. Yoo ati hojjatte Rabbiin si qarqara. Mee baadiin hojiina obboleessa kiyyaa. Mee baadiin hojiina obboleettii tiyyaa. Mee ofirra laala qaama kan kee kana. Bareeche mootichi alamaa. Luka keetti fayyaa si kenneera. Ija gurra laali dhageetti waa hunda. Kanaan damadaali mee ofirra laali. Osoo fayyaa qabdu hin nyaatin haraami. Boruu si gaafata mootichi jabaani. Kan biyya fagaatte mee keessatti of laali. Kan dhiira shamara hundumti keessaanii. Kan baadii dhalaate kottuu tolibadhu. Rabbiin keenya guddaan daraa lafa inni. Bareechee si uume dorgateeni. Bareechee si uume meemaa si dorgate. Baadiin dalagini irraa bilisooni. Lakkii of yaadadhu osoo mandeemini. Lakkii of yaadadhu osoo mandeemini. Fayyaa si kenneera Gafuurur Rahiimi. Riskii tante hooma hin tuqu namnini. Terii dalagadhu osoo mandeemini. Kanaan dalaali lakkiin sobamini. Kan fayyaa dorgate nama kumaatami. Galata sagalchi halkanii fi guyyaa. Rabbiin si milkeesse Gafuurur Rahiimi. Rabbiin si milkeesse Gafuurur Rahiimi. Meemaa si dorgate mootichi guddaani.